Aka
Oromo Democratic Party ODP waggaa 29ffaa hundeeffamasaa fi waggaa 1ffaa injifannoosaa qeeroo koyyee facce jedhamurratti bakka qondaaltonni mootummaa qeerroo fi qarreen maanguddoonnii fi jiraattonni naannawaa sana argamanitti kabajate. Qeen koyyee facce jedhamu kun gadoota baadiyyaa godina addaa Oromiyaa naannaa Finfinnee keessaa tokko yoo ta'u, ganda kana magaalli Finfinnee maatii qonnaan bultootaa hedduu irraa buqqisuun qe'ee gamoowwan irratti ijaaree jiruu fi amma lafa falmisiisaa ta'aa dhufedha. Barbaachisummaan ayyaana hundeeffama ODP koyyee facce irratti kabajuus abbummaa Oromoon Finfinnee irratti qabu mul'isuu fi antummaa ilmaan Oromoo lafa sanarraa buqqa'aniif qabnu mul'isuudha jedhan qondaalli ODP kun. Tokko asitti kabajuun keenya hundumaa caala bu'aa siyaasaa asirraa argannu waan guddaa waan ta'eef, lammaffaa uummati Oromoo bara hedduudhaaf xaxaan adda addaa irratti geggeeffamaa ture, shirri guddaan irratti geggeeffamaa ture keessaa ba'uuf qeerroo keenyaaf qarree keenya ijaarree abbummaa Finfinnee kan isaa abbaa qeetee qeerroo keenya ijaarree qarree keenya ijaarree wal faana hojjechuu fi tumsa gochuu fi ayyaana kanasitti kan kabajuu fi yaalle jechuudha barbaanne jechuudha. Toorri ODP'n qabatee jiru jalqaba akkuma ati beektu waggaa hedduu fi rakkoo baay'eetu irra ture. Uummata kana irratti keessumaa Finfinnee irratti waggaa 150 ol hacuuccaan hedduun uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa ture. Haa ta'u malee dhaabni keenya keessoo isaa keessa sirriitti ilaaluudhaan haaromsa gadi fagoodhaan haareessee of qulqulleessee tiim lammaa wajjin jijjiirama kana hoogganuun gara fuulduraatti akka inni fiineen hundumti keenya beekna. Isa kanaaf immoo keessumaa toorri paartiin keenya ODP'n qabatee jiru tokkoffaa injifannoo siyaasaa injifannee jira.
injifanno siyaasaa keessa dabarree jirra. Amma injifanno kan nu barbaachisu bilisummaa dinagdee nu barbaachisa. So bilisummaa dinagdee kan nu barbaachisu keessatti immoo Oromoon abbaa qe'ee ta'ee Finfinnee irratti faayidaa argachuu qabu darran olaanaa kan ta'uu fi paartiin keenya hojjechaa jira. Hojii raawwachiiftuun kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittii fi barreessituun ODP kutaa magaalichaa Aadde Asraat Nugusee ilmaan Oromoo siichi qe'ee ofiirraa karaa kamiinuu akka hin buqqaane ODP ni hojjetaa jedhan. Har'as uummanni kee gaafii bal'aa qaba. Qonnaan bulaan bara dheeraa dura kuyyee facceerraa. Buqqee qe'eesaarraa asii ka'ee jiru sun kan ittiin barbaannu. Jijjiirramni keenya qonnaan bulaa qe'eesaarraa buqqeesan kan deebifnee itti utubnu. Qonnaan bulaan kan qe'eesaarraa buqqoosuun taan qe'eesaa keessatti misoomni biyyattii gaggeeffamu hundarratti qooda isaa taphatee qooda isaa irraa qooddatee kan itti gaggeeffinu akka kan itti gaggeeffannu akka ta'e asumaanan mirkaneessuu barbaada. Aanaa 11, aanaa 9, aanaa 10 maal akka fakkaatu namni dhufe iddoo kana ilaalee beekamaadha. Dhuguma Finfinnee keessatti aanaan akkanaa kan bu'aalee misoomaa hin qabne kan uummanni karaa bal'aadhaan itti miidhamaa ture itti dhaanamaa ture jiraayee jedhamee kan itti jajamudha. Finfinnee keessattis kun jiraalaata. Kan itti jedhamu jechuun seenaan sun darbeera. Seenaan sun kana boonee hin deemu. Seenaa kaleessa seenaa jennee san qabatamaan hojiidhaan jijjiiramatti hiiknee uummanni keenya karaa hunda ta'een gaafii isaa akka deemuu danda'u dantaanii fi faayidaan uummata Oromoo akka kabajamu gaggeessaan jijjiiramaa kun yeruma kamiirru olaanaadhaan kan hojjetu ta'a jechuudha. Ammas qeerroo as jirtan. Iddoo garaagaraarraa kan ayyaana kana kabajuudhaaf iddoo kanatti argamtan hunduma keessaniifuu qabsoon keessan hin jalqabama malee gara tokkotti illee fullaanee beekama. Sadarkaan qabsoo keessan kan kaleessaa, tooftaan qabsoon keessan kan kaleessaa ittiin qabsa'aa turtanii fi sadarkaan boqonnaan qabsoon keenya kanaarraa irra jiru garagara beekama. Qabsoon keessan isa kaleessatti qabsa'aa turtan. Boqonnaan qabsoo keenya irra ga'e san adda baafattanii hufattanii walitti hubtanii tokko taatanii tokkummaa keessaniin yaada mo'ataa yaada injifataadhaan akka ilmaan abbaa gadaatti lammii kamiyyuu of keessatti hammattanii miidhama nuti kalee jibbanne san akka lammii kamiyyuu irratti hin qaqqabne ofiifis lammii kaaniifis qabsaa hin jalqabne malee hin dhumne waan ta'eef qabsoon keessan tokkummaadhaan. Qabsoon keessan yaada mootaa fi yaada injifataadhaan kalama kalaqama ida'amuudhaan abbaan gadaa sochoosaa jiru san wal tubaa wal ijaaraa tokko ta'aa jijjiirama kana gara fuulduratti tarkaanfachiisutu nurra jiraata. Egaa akkuma sila kaase uummanni as jiru gaafii guddaa qaba. Hin jalqabne gaafii uummanni keenyaa hanga ammaatti deebi'ee hin arganne. Gaafii bal'aa qabu waan ta'eef garuu imalarra jirra. Wantoonni ija jalqabne. Gaggeessaa jijjiirama kanaatiin wanti hojjechaa jiru bal'aadha. Beekaa. Boqonnaan qabsoo amma itti jirrus tooftaa haaraallee nu gaafata jedhan. Daandiin keenya gufuu bal'aa qaba. Qabsoon keessan kanarraa kan kaleessaatiin adda beekaa. Yaada mootaa yaada injifataa gufuuwwan daandii keenya irratti rukunnuman san karaarraan obsaan abshaalummaadhaan hoogganaa tokkummaa keenya cimsaa dantaa fi faayidaa uummata keenyaa mirkaneessuutu nurra jiraata jechuudha. Yoomiyyuu taanaan tokkummaan uummata Oromoo dhukkuba Oromoo keessatti uumame hundaaf qoricha beekaa. Hangaarratti bara tokkoo fi isaa ol kan bitamaa turre ajandaa nutti bocaa nu qoqqoodaa bakka kudhanitti nu hiraa humna keenya facaasaa bitamaa turreera. Gatii guddaa kafalaa turreera. Gootonni keenya bakka hundatti kufaa dhufaniira. Kana booda sun hin deebi'u. Akka hin deebine jijjiirama jalqabne kun akka itti fufuu danda'u. Tokkummaan keenya cufu cimuu qaba beekaa. Finfinneedhaaf arsiin du'eera kaniin isiniin jedheef kanaaf Finfinneedhaaf Harargeen, Baaleen, Wallagga, Amboon, Gujii fi Booranni Oromoon bakka hunda biyyattii keessa jiru. Oromoon alallee taa'aa ture sun aktivistoonni keenya hunduu Finfinneedhaaf qabsoo guddaa taasisaa dhufaniira.
Alatan Oromo Bakkajrut wa e Finfinnetif Doera. Finfinnen and Oromat Oromoti. Finfinnen Magala Gutiti Ummat Oromoti. Wa e Finfinnen Yuyunu Gahalchun Gandam. Kanaf Kapson Nutigakesun Kapso Karas Herak Abesatein Kapson Nutikanabod Ittim Fufu Dandeng Kapso Tortal Anogaram Kapso Strategically Nuti Oganogam Faida Kifeli Ummata Kenya Davis Udandau Sias Lidena Devalen Tomeka Siasan Abbi Ababi Yumar Ganesan Akati Fudanda Ittifu Fudandau Gafi Ummata Kenya Garawas Majusan Gafi Ummata Kenya Garadir Dating Jusan Utubade Mumbar Batsada Wak of a Neso Chokamna Isajan Jachajru Alman Gochati Jirukamna Hoji Tigalukamna Hunde kesan kerong karren bakajir tarit kehe kesan thabatta bakajir tarit isin doctor abi yebeka bakajir tarit isin lamma magar saath yebeka bakajir tarit isin engineer thakala yebeka yoga ke saulana ko fakat tarit isin thau yebeka biye gudisi udaf biye ijar udaf fedi fi faida ummat kenya kabachi sudaf bakajir hundi koda kenya chumbar waj sada. Yo hundi Kenya koda Kenya bahat chudan dene. Yo tokumma Kenya mirkane sire. Isa kane sanu ko koda thoran sanirra varane. Yada gara gar teo kawane. Marid an hikane. Datnawa Kenya chimsene. Chima Kenya jalabune. Wal utune. Walif abune. Wal nagene. Yo tokumma dan. Kan ittifuf note. Kafin Kenya tokulen dubatina fuweka. Hundu mao gafi Kenya akata hala dresatin. Yano hafu datu male gafin kenyin devya. Kanaf kori chisa to kofi tok, tok kumma kofaveka. Karren, kerron, eddo gara gara ra eddo kana uftan, irga kana nafu dattani demtu. Kerron esa yujurtu, kan kalesa finfinne fduze, harra moto ta keji jiriti, dinek te dani jari. Biya mo cha jirta, lammi kami yu ofitte hammadu, lammi kami yu insu kennesin, lammi biyati kana kesa jirtu, Jullena bagada, a committee can which has run. A commit why Mirga democracy, why Mirga Siasa, Pia can against the Kabita Katajum. Jalalana Kabita Kanam Chajuru, in Nicolas Jalalam Barresun, in Nicolas Saravatuma, Nama Jesan Fresun, Harle Agenda Nugava Beka. Media one Hawasa Garagara, Media one Matagaragara Keset, Wanti Dulan de Mamajum, when Chajur Tambeka. Duli Kavi Yuga gave from. Esatun abachundan day, Hindanda Mujata Beka. Don't look at you or Dudan, Mediatan, Facebook itan, social media garagarati, or the Famajur, Loganin Kalatimalech to Beka. Notiburikenya, or Dudafi don't come. Yaro or Duti at Gefanu in Ranjuru, Hojika Sajra, Hojachadra, Misom Sajra, Democracy Dagak Sajra. Misoma biyetin gafa chajir tu guddi sajirra. Dirre siyasa ballatera. Namni karaka miyu. Ideology siyasa garagara. Yokabat. Imma orummatin. Thokko thokko nintagatina. Ideology siyasa garagara kabat chudandesan. Khasera kawesatin. Dirre siyasa ballate khanarrat. Ideology kesani. Yada motat yada inji fatatan. Kapsaw dandesu. Kambra. Imma orummatin. Orumun thokko thatani. Faida fi fedi ummat romo mirkane su keset karre fi karre kare sadi jero kana abgati gudda ka fala ustan sun akka harra sirrafne ofin dagatina yote sani jira tanka yo ka tan jira tan dema ada buji ke sani fo yesa gadi jada ho jadda wa isin ol go dugaru irratti ti yefada guyan kun guya isa kale sasale itti gutu man gutu itti daganne isa boruti harka wal qabanne Hojimana anankun nutiken nekan nutis fulane kan ufnef bekna wanta ef immo mata kenya yomi yun chalman kan halka warqabanne walin hojircha akadem qarra kanan wade sinigalun barbad gaggeisan esin akuma gachanu mohoromo thatani gachana gaggeisa arom sakanati beka honna kitat beka security gaggeisa kanati beka Hojuwan akamagala kana tujjata mandeggaru dan dabalatan imma nagenya kenyati ambassador nagenya kana tisin
ambassador misoma magala finfinde tureka kanaf harka wal qabanne gara misoma tin wanu jen gara dinadde tin wanu jen gara nagenya tin wanu jen nagenya kallati gara garati inni kale sibiye kale kesset unkuratu resun harrasin bokanne wanta ef gotidan mandara kesset mariachun wato koto ko agenda bolcani odudula tasi sade mansan irrat yade motati fiade inji fatadan kratas gebiten qapsawtun rae gamechu kanafu guyyan kun kan walin tane yadenno ise kales qapsawon nidrerat kufadu fansanif kaniti yaden numo harra harkawl qabanne ceum sejeqabame kana kaniti jesus mudaf kan waada tigal burura jeqabe hundikenya warkawl qabanne tidebne jenne waada gallesan kaniti jesus nakato adarai silinjecha Irmatoni saganta kana gafi oromon finfinne raqabu hanga debi argatutti qerofi oromo marti demake ordofufi ofijaru qabajeran bilisumadi nagdenu barbachisa so bilisumadi nagde kanu barbachisu kesettimo oromon abbaqeete finfinne irati faidan argachu qabu derran olana kanitofi partin kenya ojjechajira qeron oromo kallatti unda nanu honaratti agadanganisa gafin umman romo gafata amma debin debufi qeron umma romo damaqinnan qeron nanno hayru kesettu qeron kuta magala aqaqalitti jiru damaqinnan danga isa yegatufi kutanno dan qabsau qaba odipin ufijaru qaba opido jeccabduf kesa basu qaba akuma maqajijirat hujisas gedderu qaba iddon kun iddo koye fecce jedama iddo seena qabeessa dha iddo amma gaafin addaddaa irratti ka'aa jiru dhasi kanaaf iddoo kanatti seenaa keenya seenaa beekamaa irratti ibsachuudhaaf kabajuudhaaf dhufne jechuudha finfinneen akkuma beekamu handhuura oromooti handhuura oromoo ta'uusaatiinis aadaan oromoo fi eenyummaan oromoo calaqqisu baata jedhee tana finfinnee keessatti amana jechuudha dargaggeessi fi hawwan wal qabatanii tokkummaadhaan gosaan maal maaliin wal qooduu osoo hin taane tokkummaadhaan wajjin taa'anii aadaa ofii beeksifachuu eenyummaa ofii beeksifachuu caalanii akkuma mixiin wal gargaartee laga ceetu namni hundinuu ummanni hundinuu ummanni oromoo ta'e hundinuu wal gargaareetu biyya keenya guddisuu qabaata oromummaa isaa beeksifachuu qabaatan jedha. Ayyaana kanarratti agarsiisi aadaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garaa agarsiifamee jira.
Do it, come, but I'm a little bit.
garaga nu suki nagar nadi gamada duete desina walane cinta jere simbahatane nadi gamada uga nadi bohraya patu yala mi sinaga patu inya kono sinaga patu mushuru wali garte kabane gade nunnatu karade punizu samtu karade punizu sam ilma ko ya ilma nagashu marga ya ilma nagashu marga irro ko sajiwa phaja samarga uta ko bhumana dani male eva bhumana dani male uta ko lagana nasine uta ko jormana lal chizini ana divani kumari zavani shera botaru gamarara gadelu kumarara gadelu kumarara gadelu kumarara allah thimar kadu kana samiti galti yartulla mi vinna tu kana yatu bhurati kana yatu bhati kana yatu tato kamya fanda akamishi gurata ira soromya rumbate Raya bhagore ke raju, bhagore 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 bh
Hallelujah.